Gada akam jurtu kabajamu dageffatto ta Kenya ragada documentary in Kenya harra ga 5db kesuma walin godun ninqaba kesuma sana fana wal simbersi sejechuda jelqab makaketi wal bari me dageffatto ta Kenya lammi benya ka jela njira barre sa kitaba afan ka weje latifi kuma kana simmo jirenya fdo agiddo jeduti egan obulemin esatte dalatte guddatte mi lagaba nanno magalana kamte bariya nanno magalana kamte yero tinalade bakkani tinalade wa youtube ajada ma anansa bakki adamo basak bakka jada mutinalade chura ma tenkeya konnambulada anas yerenyi ma konnambulaka yetan gudade chura halanati barade salanati gudade salo ma ilmi konnambulada ko tibarato it gudadutan gudade yechur nanno lagaba magalana kamte tidakanan gudade egan lammi benya qabso oromo ke setige he gudda da khanati tabatte akani sina tokko tokko ra hubadde tise akata kamin gegge sa sorte me mali fi barre sa fi rtv qabso wolfana gegge sun hinchimoi ega gara qabso tiga horomno baromsis ko satawo hale gudina ko gara kim kitaba re sotti kan fi dunturre adaw te garo jere nyanke sa dabar sike setti kitabo te heddu kan daba waye sa fa gade sa biru fa fi namon heddun barre sani dubbi sa fi kasanit guyata ko barresu nandanda halata fede fi hawi jero ne wa gudadde kana faci ka yetan kitaba barresu hawa ture yechura sana ke hatimo ka an yolluma ko ti kase sochi barato ta ke satti kallati ranne hermacha kendesa gudadde umu ki yane ga nama finchela jallatu da yechura finchela ro jallatu garo finchela wano finchelu joken je ko foton ta ne yero heddu mirge ummata oromo wan sarbamuf animo umu kiyan ala gudina kiyan rakaye jinkursa wanan mormuf wanan bachu imbarbanef jinkursa bi hokame yu mormufi finchirulan gudade yechun barum safi finchela walon fana gegesan wal gudade yechun dandama yechura akuma kana simmo kitabota finchela wajen kesuma finchela wasa fi kapsuwa wasaratti barre fone dusasimo dubisan gudade hala kana kesatti kitabonni arti guddisu qabso jabesu fi jiruf jireenyo mata jalke zuratte gumaacho guddawan kabanif hala sanaddu bisan guddade jura kitabake jalkaba banka waye latti kan jirummo mane dairo jirum barrese yero sanatti kitaba barresun ba yolfa ta ma daketa ani wara kaje keta daftara keta kobber gisa dokatani hala mijanne bi ba yama daketi la kitabne kan barre fa mane daketi hala sanaketi kitaba barre sana banka waye latti jiru barrese jura afanka waye latti kan jirus kan barre sef jireño man keñña jiraatu baayen hidame nuti sida ayda ay rojo rutta fanka wayela wanjiru alati simmo man keñña ka wera wa mbuluf jireñi sana ceje celaki su jere tan kitaba fanka wayela jere barre se jura kanafiga hala qabso fi barumsa akuma kanas jireñña arti walma fana o fa ngudda de juni danda ma jura ayega ummata oromo hala salbatin guya harra tikatos guya harra jiru kanarra hala salbatin ingenye jechuda kasana bodesi bargama kanatis hala kamin atchew barbade gara gara norway tureero murasaf ero bae era ranjeramu
yeroo dheeraadhaaf mana hidhaan ture mana hidhaatii bahee 2013 akka lakkoofsa Awurooppaatti mana hidhaatii bahee akkuma jedheen qabsoon fincila xumura gabrummaa yookiin immoo Oromoo Protest eegalee sana keessattis gumaacha mataa kiyyaa qabaachaan ture yeroo qabsoo geggeessuna keessatti immoo kadurii caalaa sooshaal miidiyaan gumaacha inni qabu olaanaa ture nus gama sanatti baay'ee dargaggoota ittiin qindeessuu fi ittiin ijaaruu ittiin sochoosuu irratti sooshaal miidiyaatti dhimma bahaa turre. Yeroo sanatti bara 2017 keessa dhimma kana irratti qorannoon kan gaggeeffamu Oromoo Stadium Session kan jedhamu magaalaa Norway keessatti qorannoo qaba ture konfireensii qaba ture. Anis konfireensii irratti waraqaa akkan dhiyeessuufan gara sanatti affeerame deeme jechuudha. Haa ta'u malee yeroo sanatti biyyattiin komaandi poostii jala waan jirtuuf biyyatti achi as deebi'uun waraqaa sana dhiyeessee kaampeenii garaa garaa godhee biyya sanatti as deebi'u waan hin dandeenyee fi gara biyya sana turuun filadde jechuudha. Haa ta'uuti garuu 2018 keessa yeroo adda bilisummaa Oromoo gara biyyaatti deebi'e ammoo anis gara biyyaatti deebi'eetan haala kana keessatti ture jechuudha. Sababni fi ani gara Norway ittiin deeme affeerra Oromoo Stadium Session yookiin immoo waldaan qorannoo Oromoo naa godheedha jechuudha. Waanti jechuun miti jechuudha. Ani Oromiyaa baay'een jaalladha. Oromiyaa baay'een jaalladha gaafa jedhu kitaaba tokko kan lammiin Ijiptis barreessa tokko dubbisaan ture. Namichi sun sadarkaa Nobel Prize badhaafamu irra ga'ee ture. Garuu biyya Ijiptii keessaa hin baane. Badhaasallee saasanallee biyya Ijiptii keessaa deemee hin furan. Biyyoo Ijiptiin hedduun jaalladha akka jedhu dargaggoota Ijiptii keessatti baay'ee gaddaabaa ture jechuudha. Kitaaba sana yeroo dubbisu eenyummaa namicha sanaa utuun qabaadde kan jedhu waan irra ture jechuudha. Lafa Oromiyaa biyya Oromiyaa dhiisneen baanu kan jedhu sana laphee hojjetee ture jechuudha. Haa ta'u garuu dirqama waan ta'eefi yeroo tokko tokko waan dirqaman waan jiruuf yeroo muraasaaf irraa fagaachuu dhaaf hin dirqame malee Oromiyaa irraa fagaadde buluudhaaf fedhii fi wanni isaan illee hin qabu jechuu hin danda'a jechuudha. Gamee gara aartii keenyaatti haa deebinu dhaggeeffattoonni gadaa muuziq yookiin immoo uummannumti Itoophiyaa maaliin isaa eeggatu gara fuulduraatti kitaabaan isaa ta'uu aartii biraatiin isaa ta'uu waanuma biraan iyyuu haa ta'uu maaliin isaa eeggatu? Ana ogummaan koo injiinarra. Haa ta'uuti garuu kitaaba barreessuu fi aartii Oromoo keessatti ga'ee kiyya taphachuu baay'ee barbaada. Hireen naa kenname yeroo itti argaddee kitaaba barreessuun qalbiin taa'anii yaaduu waan barbaadu jechuudha. Hiree san argaddee jennaan garuu kallattiidhaan kitaabota barreessuu irratti dhaqan xiyyeeffatu jechuudha. Aartii Oromoo keessatti kitaaba barreessuudhaan ga'ee gumaachuu barbaada. Ammas amma ta'ee gumaacheera jedhee yaada. Gara fuulduraattis garuu baay'ee barreessuu akka barbaada yeroo qabaddee keessumaa asoosamoota garaa garaa barreessuu dhaloota qaruu aadaa Oromoo guddisuu keessatti aartii Oromoo guddisuu keessatti ga'ee kiyya nan taphata jedheedha yaadachuudha. Fedhii sanas nan qaba yoo danda'e even barumsa isaatiin illee dabalatee baradde illee ittiin amma yeroo fi hireennaa kennee gumaacha mataa kiyyaa gochuu irratti fedhii guddaan qaba gara fuulduraatti. Hayyeen egamee aartiin Oromoo maalirra ga'ee jira? Isa dur sana wayyamu isa ammaa kana wayyamu gidduu gala irratti wayya kan jedhu maalirra ga'ee jira? Aartiin Oromoo karaa kitaaba ammati barreessaa ogummaa kitaabaadha. Uummanni Oromoo gahee dubbisuu hangam qaba? Kabiraas immoo fiilmiin Oromoo uummanni Oromoo saba bal'aadha. Akka saba bal'aa uummata Oromootti immoo fiilmiin amma jiru uummata Oromoof gahaadha. Abbootiin qabeenyaa kanarratti gahee maalii qabu? Aartii kan guddisu baay'isawee kan aartii hojjetu nama baay'ee diinagdeedhaanis ta'e gadi bu'aadha. Aartii sana yoo hojjetamu aartii sana immoo kan guddisu abbootii qabeenyaadha. Kanaaf iyyuu aartii Oromoo muuziqaa irratti illeetii ammayyaa'uu aadaa fi muuziqaa ammayyaa fi muuziqaa aadaa waliin kan wal qabate illee fiilmii kanas waluma galatti gabaabsitiin aara. Gama aartiitti gaafa aartiin Oromoo maaltu qabna jechuu hin danda'ama jechuudha. Guddateera jechuu dhiisiiti. Inni eegalle jechuun ni danda'ama. Uummanni keenya bal'aadha. Lafti irra jiraatu bal'aadha. Qabeenya hedduutu jira. Aadaa hedduu qaba. Kana gara industirii aartiitti jiranii bu'aa guddaa irraa argachuudhaaf gama siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaatiin bu'aa guddaa irraa argachuudhaaf hojiin homaa irratti hojjetamne jechuun ni danda'ama jechuudha. Kun immoo kan inni dhufe rakkoo akkuma tajette rakkoo dinagdeetii wajjin kan walitti hidhatedha. Ijoolleen fedhii qabanii fi barumsa isaallee qaban maallaqa waan san ittiin sochoosan hin qabani. Akkuma kanammoo ilaalcha hawaasni keenya akka hawaasaatti aartiidhaaf qabus gadi bu'aadha.
fakkeenyaa fi kitaaba yoo barreessan namoota muraasa tu kitaaba dubbisa. Namichi kitaaba barreessun immoo waa'ee rakkatee itti dadhabee qarshii liqiidhaan fa'aa yeroo itti barreessu jira. Kasaaraa keessa ta'aa jechuudha. Yeroo kanatti hammaleen isaanii jaba. Kan fiilmii hojjetus akkuma kanadha. Fiilmii hojjetee kitaaba barreessee hin gurguramuuf yoo ta'e gara maallaqaatti hin jijjiiramuu ta'e namni hammaleen isaa jajjabaa deemaa jechuudha. Haa ta'uuti garuu sana hambisuun immoo baay'ee ni danda'ama. Maloota garaagaraatti fayyadamanii industirii artii Oromoo ol guddisuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf egaa namoonni gara kanatti maallaqaman maallaqa isaanii investitti godhanii ijoollee itti jajjabeessanii itti barsiisanii artii guddisuun keessatti gumaacha mataa isaanii gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kana qofatu hin taane ogeessonni artii kanarratti bobba'an kanneen kitaaba barreessan kanneen fiilmii hojjetan akkuma kanas kanneen gara wallee garaagaraa irratti hojjetanis immoo dandeettii isaanii ol guddifachuu muuxannoo kaanirraa dubbisanii. Shaakalanii horatanii artii Oromoo bifa qaroomaa fi ammayyaa ta'een kan aadaas immoo irratti hedduu dalaganii aadaa dhugaa fi qabatamaa kan uummata keessa jiru ol baasuudhaan guddisuu irratti baay'ee hojjechuu barbaachisaa jiru. Walumaa galaga hawaasni keenya artii Oromoo hin tuqamnee fi irratti hin hojjetaman jiru kana gara qabeenyaatti, gara beekumsaatti fi gara akeeka olaanaatti ol guddisuuf baay'ee irratti hojjechuu danda'utu irra jiraata jedhee yaada. Hayyiin egaa guddaa galatoomii gara dhumaarratti sirba yookiin dhaamsaas koronaa kanaaf illee uummata keef dhaamti yoo jiraate dhaamsa uummataaf dhaamite dhimma koronaa kanaaf wal qabate immoo uummanni keenya waan gochuu qabu tokko labsa. Walumaa galatti gaa yeroo ammaa kanatti hawaasni addunyaa qormaata guddaa keessa jira sababa koronaa vaayirasii koronaa kanaan wal qabate. Vaayirasiin koronaa hanga ammaatti qorichi hin argamnee fi qorichi qabatamaan fi lubbuu irraa baaruu danda'an irraa baqachuudha. Kanaaf uummanni keenya. Irraa of eegu gorsa ogeessota fayyaa hordofuu harka fi dhiqachuu fageenya waliin jiraachuu fi tiraashinii garaagaraa xiqqeessuudhaan dhibee kana to'achuu irratti gumaacha gochuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Dhibeen kun abaarsa waaqaatii nuun tuquu nama kamuu ni tuqa nama kamuu ni ajjeesa. Kanaaf irraa fagaachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kana immoo gorsa ogeessa fayyaa yeroo yerootti hordofuudhaan hubannoo ofii gabbifatanii irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Dhibeen kun dhiifama namaaf hin godhu. Kanaaf irraa of qusachuu, irraa fagaachuu fi irraa of eeguu qofatu furmaatadha jechuudha. Lubbuun nama keenyaa immoo du'uu hin qabu. Kanaaf lubbuun nama keenyaa garmalee akka hin baaneef itti gaafatamummaa mataa keenyaa qabna jechuudha. Nuti of eegne maatii keenya biyya keenya eeggachuu dandeenya. Kanaaf ofirraa eegaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Sirba eebbisaa addunyaa DJ Saamnuu qopheessa. Egaan barreessaa kitaaba Obbo Lammii Beenyaa yeroo kee qusatte waan nu faana dabarsiteef hedduu galatoomii siin jenna. Sinillee gadaa muuziqeen guddaa galatooma ulfaadha. Maqaallee koo eenyuma kaankee harrafee ni dabjoon si argee kottu kottu. Anarraa maltoota maqaako dhaqiti gaafachuu warra koo beenu. Maqaallee koo eenyuma kaankee maqaallee koo eenyuma kaankee. Marrafee ni dabjoon si argee kottu kottu. Anarraa maltoota maqaako dhaqiti gaafachuu warra koo beenu. Kottu kottu maalif nyaara guurta nama malee akkamiin jiraata jaajjitee magaraa naraafta. Hammaanasi wajjin jaajjuko inni kabooyyoo argan warri koo siin jaalladhaasi jibbeeti miti warra gabaa ofiin bultu miti. Hammaanasi wajjin jaajjuko inni kabooyyoo argan warri koo siin jaalladhaasi jibbeeti miti warra gabaa kormaan bultu miti. Dameeko boodose bareedoo jakoola ayyoo kee faabokeetu nyaarana tegora silaalee lakatee sefuula. Naadataan gaafatu jaarsuma itargiti finaata fuuti fuumiti. Dameeko boodose bareedoo jakoola. Ayyoo kee faabokeetu nyaarana tegora silaalee lakatee sefuula. Aadaadhaan gaafatu jaarsuma itargiti finaata fuuti fuumiti.
ko enyo makanke makale ko enyo makanke rafe ne dajo serge kotu kotu anara mal toda makako dagiti ga kaju warako denu benu makale ko enyo makanke makale ko enyo makanke rafe ne dajo serge kotu kotu Anara mal toda makako dagiti ga kaju warako denu benu Jala la mila kona sakate, lobi jala la nago bolite, kabayo ikano na bate. Mena disi na panang gusini, arabagen nang dogo korsini, kantanara nang kakacisini, demdi pato warago wacini. Mena disi na panang gusini, arabagen nang dogo korsini, kantanara nang kakacisini. Dame ko bodusi pare to jakuda ayo ke frapo ke to nyarana te gora sidale lagate se fuda nada ta gabatu char suma ai targiti kulira gabati tumiti dame ko bodusi pare to jakuda ayo ke apo ke to nyarana te gora silale nakate se huda nada ta anga patu char suma ai targiti nada boji tumiti Makale ko enyo makanke, arafe ne dabjo sirge kotu kotu. Anara mal toda makako, mare. Takiti ga kaju warako, benu benu. Takita ga pada warake, benu benu. Takiti ga kaju warako, benu benu. Takita ga pada warake, benu benu. Takiti ga kaju warako. Benu benu seta ga pada warake benu benu seta ga pada warake benu benu seta ga pada warake benu benu